seenaa caalan jedhama asumarra kan hin dhufe ani dhibeena ni qabu yeroo hundumayyuu na cannaqa na dhiphisa bakka na sodaachisa zim jedhee bibirrannaa natti naqa bakka achuma gidduu kana keessa baay'ee na cannaqa ture yoo na latti ba'e nagaadha yoo manatti deebi'u immoo bakka na cannaqa manuma keessa na sodaachisa mana keessa kophaa koo taa'uu hin danda'u bakka gidduu kana baay'ee natti hammaate yoon ijoollee namaa dhaqe yoon mana namaa dhaqe boqonnaa tokkoon argadha yoon as dhufe boqonnaa tokkoon argadha garuu immoo yoon mana gal akkumatti na dhiphisa bakka maaltu natti asaasa gurra kootti yaada jireenya koottis hinduuta kan jedhu hin maraatta kan jedhu sin ajjeesa kan jedhu bichaatu natti dhagama bakka natti dubbatama bayyesuusim gaafan jedhu narraa deema garuu immoo gidduudhuma kana keessa osuman kanaan dhiphadhu torbee kana gidduu baay'ee natti hammaataa dhufe achumaanan torbee kaleessaa sirma cirraashumaa hirriban dhabe hirriba na dhoowwee gaafan hirriba dhabu halkan muluu akkatti hin buline sodaachisaa na dhidhiphisaa dhufee namichi wayii gurraacha ija kootiin nan arga balbala koo dura dhaabbate kottu bainaan jedhala simmaraachi sin ajjeesa arra kottu bainaan jedha maqaa yesuusin gaafan jedhummaa halkan keessa mucaa koo kana godhee boo'a isarraa gaafan fadhaan ammoo dhufee gadi na cuqqaala gaafa gadi na cuqqaala bakka qofa nan kadhadhaan ture bakka gidduu darbe sun kadhachuu hin danda'u lapheen koo na cufame sammuun koo na duude jilbi kollona hidhamee ture achumaanan yaa waaqayyo gooftaa akkumatti na bulchita laatan jedha keessattuu bakka macaafa qulqulluu kakuu haaraa xiqqoo tokko nan qaban ture mana yoon isa dubbise jireenyaan argadha bakka gidduu sun innumtillee yoon asillee dhufe seenaa natti fakkaata dubbii sagalee waaqayyo seenaa namaa natti fakkaata malee laphee kootti fudhataman qabu ture bakka maal malaata yaa waaqayyo dhibee natti dhufaaru kun maa inni laatan jedha Cuman bakka torbee kaleessa baay'ee natti hammaate akka nama baqatee ta'an balbala koo cufee baqadhee nan dhufe bakka hiikama argachuun qaba gungumaan dhufe bakka na hiikuu qabda bakka na arguu qabda jireenyi koo sitti mul'achuu qaba jedheeti nan dhufe galgala akkuma isaan jedhan raajiidhaan dubbatanii gaafa dubbatan na sodaadhe lafa sunis ka'uun dadhabe harka baasus nan dadhabe yeroo hunda namni mataa kee kun si waraanu naan jedhan gaafa mataa na waraanu naan immoo qoonqoo koo kana na waraana qoonqoo koo kanatti dhufe na rakkata garaa koo irra kaasee handhuura koo irra kaasee dhufe qoonqoo kootti na rakkata gaafa mataa kun na waraanu jechuudha. Achumaan gaafa na waanyadhu harka baasus nan dadhabe afurri amaanna keessa iyyee bahe ergasii jireenyi koos gaa'elli koos anis dhalli koos nagaadha sabni waaqayyo warri kana dhageessan lafa teessanii ol jedhaati waaqayyoon na galateeffadha isa maraasummaarra naambise isa du'aaf dukkanarraa naambise kanaaf isaanii santeenya sammuu keessi waraana yeroo tokko dhufe naan jedhanii dhugaadhaan ammoo sammuun mana waraana gaafa sammuu sun na waraanu sababbii isaatirraa qoonqoo koo na cuqqaala sababbii sammuu kana na waraanuuf qoonqoo koo na cuqqaala bakka abdiin qabu abdii jireenyaan qabu abdii du'aa malee kanaafiyyuu abdii na kutaa na sodaachisa na bibirrachiisa erga gaafasiiti garuu waaqayyo natti dubbate hidhaan koo asitti hiikame dhiphinni koo hundumtiyyuu rakkinni koo hundumtiyyuu kunoo lafa kanatti narraa harca'e ana nama galataa nama ulfinaaf dhaabbatu na godhe ammayyuu sabni waaqayyo na galateeffadha. Ani waanan jedhu warri dhuga baatii baattan warri lafa kanatti waan sinii ta'e dhoskitan adiraa keessan baasaa dubbadha kanaaf immoo waaqayyo eebbifamu sabni waaqayyo raajii keenyatti harka qaba waaqayyo nuuf galateeffadha waaqayyo sinaa eebbisu ayyaana isaa siniif abaayisu amma dhumaatti jabeessee sinaadha waaqayyo sinis eebbisu amma dhumaatti dhuga baatu Kiristoos ta'eef.